Uncle Salome Kenyanito. Oromo saba guddaa from Kenya. We also have Oromo in Kenya. Maqaan koo Rizky Adam. Oromoon jaalala Indonesia, Bali. Maqaan koo Gammadaa Olaanaa. Maqaan koo Amarnaata. Oromoon Nagaadha from India. Maqaan koo Yusuf from Pakistan. Maqaan koo Aminu Bello. Oromoon Nagaadha from Nigeria. Maqaan koo Abdallah Abdurrahman. Oromoon Hayyuda from Sudan. Maqaan koo Wangani Runya. Oromoon jaalala Zimbabwe. Maqaan koo Nolasco Viegas Torreson. Oromoon Hayyuda, Timor Leste. Maqaan koo Peace. Oromoon jaalala from Nigeria. Maqaan koo Senara de Silva. Oromoon saba guddaa from Sri Lanka. Namaste, Maqaan koo Shital Shakya. Oromoon Hayyuudha from Nepal. Maqaan koo Usaimin Wenalai. Oromoon jaalala, my country is Thailand. Welcome to Bangkok. Maqaan koo Men Gabriel. Oromoon Nagaa, South Sudan. Maqaan koo Siti Aina. Oromoon saba guddaa from Philippines. Maqaan koo Yituabula Alex Tafe Dama. Oromoon Hayyuda from Burkina Faso. Maqaan koo Alessio Marcus. Oromoon jaalala from South Africa. Hello, Maqaan koo Dia Apriliani. Oromoon Hayyuudha from Indonesia. Maqaan koo Saud Ahmad. Oromoon saba guddaa from India. Yes. Maqaan koo Gammadaa Olaanaa. Oromoon saba guddaadha. Saba jaalalaati, saba nagaatii isiniin jechutti jiru. Uummanni Galatoomi leenca koo, nuuf jiraadhu. Horaa bulaa. Jiraadhaa. Oromoon Thailand, Bangkok. Jaalala. Amma seentee, boru seentee, ibsaan seentee, gurbaa durriyyee kana afoo isaan bayinii. Bakka argitetti biroo godhii. Ati intala dooktoraati. Intala nama guddaati. Atillee mucayyoo nama guddaadha. Gurbattii durriyyee kana bira maal gochuu dhufte? Amman dhufee amma ganaa seenu fa'i, akkuma seenatti natti ergatte, ajaa'iba. Maali wanni si duuba dammoo? Maali? Si duuba maaltu jira? Leenca natti kennite miti moo? Tataara jira ka kursii jira. No, maggaarrajaa bira maali sun? Sitti zoore jaarsi qabsiise baqa. Leenca natti kennite miti moo sila? Leenca natti Maal? Sila leenca natti kennite miti moo? Abaabbaluuf. Akkan hin dhiisneef Leenca mucaa. kennitee bi'aarra. Yeroo ani tabasaacha'ee mucaa kana nan dhiisa yeroon jedhu, tabasaacha'ee leenca natti kennite dhuftee. Leenca Naa kennee abaabbaluuf. faatanii jedhee leenca kennee. Naa abaabbaluuf. Iyyee lafarra gangalate. Hoo, baga kennitee dhiisi. Ayi. Naa abaabbaluuf. Si kennu leenca kennuufii wayya jedheeti. Naa kennitu malee jedha. Irra wayya, dhiisi, baga kenniteef. By the way, Raaj. hedduu nama kofalchiisa. Ni beeytaa abbaa? Akkam jette yoo diraamaa waliin dalagnu Abbaan nu sadeen kun ta'anii. Diraama Aannan kooblaa. ijoollee innis ni zabanaa nama koobla. laalame. Akka isin itti na shawwaddu laalame, hedduu nama kofalchiisaa, yoo diraamaa waliin dalagnu akkam jetta. Ay, ijoollee zabanaa laalame. Rabbi. Amma namni dhabamee gurbaa duriyyee kana wajjin diraamaa dalaydaa, intala koo. Sumaan gaafadhe. Karaa hundaanuu afaan keenya guddisuu ta'a jeeti beektan, amma Oromoof yaadeeti. Amma isin Raachuu maal jetta? Hmm? Ani mucaan kun natti haftu, Abdusee. Yeroo tokko tokko namni akkas kanas qaqaqaqaqaq godhaante, kana ishee qaqaq goote ante. Kana ishee namni kanas akka qaqaqaq kuni kee ati akkami akkas goote ante, akkas goote, kana qaqaqaqaqaq goote ante. Ispoortii barsiise kaa. Itti himi bari hin beeku. Ishi Abdusee. Ispoortii ganama ispoortii irratti guddatte. Kun na reebdi. Kun na reebdi. Otoo wallallee hoo namni maalii wal lolan jedhamu hin beekamu wanti uumamu. Otoo xinnoo illee kun na ajjeesti jechuudha bara. Asli. Ani har'a qofa Ispoortii yaadame. jechuudha. Shugguxii Oromoo maaliif jedhaniin? Makii jechuun nama nuclear harka duwwaa dura dhaabbatee sirraa deebisu. Boksii nuclear Raashiyaa kana sigalee akkatti qolee nama sirraa deebisu. Akkasi. Ati maaliif amma bosonan antine bosona Yesuus sagalee bosonaa jedhu request natti ergame. Sagalee bosonaa kan jedhu request natti ergame. Ani kanan jechuu barbaade, ati maaf leenca natti kennite ree? Leenca hamilee sii ta'u fiiga. Ani immoo na abaabbaluu false'e bar akkani isheen dhiisneef. Akka ati isheen dhiifne numa. Ay. Ay. Minna abbaa kiyya daffaraa. Inumaa akka ati isin dhiifneef leenca sii kennaan maal intalli xiyya narratti hafte siin jedhe kumaatama jaalata. Ay, akka isheen na jaallattuun beekta kaati. Eenyu si jaalata? An siin jeeni beeka, Oromoon yaa himattu. Ifumaaf na jala du'aa oola. Du'aan. Ati maaliif yeroo intiniidhaan yeroo na argitu siin lim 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 jettare? Siliblib hin jenne, sumaas viidiyoo ani harkaa barabbaan kiyya waan hunda sabaabaa itti himiree. Hin jetta akkas ija kee. Laalaa ture. Ara Ija sumaas siliblib jaa. Ani nan qaana. Ani hin qaanonfadhu. Ani nan qaana. Ati garuu ija kee waan ta'eef kan fiqirii. Akkas lim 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 jedha akkas. Hin jiru. Ani nan qaanee malee silim lim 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 hin jenne. Jedheera Asli. Asli. Raachuu, dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha amma Dooktar tokkoffaa Aslii Jayyaan. ati Dooktar. umriin kee deemeera. Lammaffaa ani mucayyoo tiyya ganaa barsiisaara. Ganaa waa hedduu barataa jirti. Akka isiin biyya bulchitu fedha malee akka duriyyeen akka keetii kun fuudhee jaartii godhatee halkan sakkaree galee bokkuu irraa yaasuun fedhu. Siin sijjamar amma ammaatti si kabaje. Siin gashu sijjamar. Maatii. Ara si jammari. Haa fixatu. Maa fixata? My daddy, my maal jedhama, my father. Afaan Ingiliffaan jala caccabee, dhiifama, sorry. Anniif abbaan Abbaa kaadde kiyya, miti. abbaa kiyya kabaji abbaa kiyya. Raachuu, Kaayiroo fi Ciroo wal harkaa dha'ee. Ati koo gisee naan dubbattu Ciroo maanguddummaa ergadhee jetta. Comment obsaa tokkollee gireef kana makii jalatti erge. Maanguddummaa ganama kaanee Ciroon turre jedhe. Abbaan isii bira Kaayiroo jira. Ciroo maal gootaati? Maanguddummaa ergachuu barbaaddee sii kennuuf si dhoowwachuun mirga kiyya, as ergi malee. Si bira leencan erga maree maanguddoon erguma jennu. TikTok irratti kan leenca meeqa siif haa ta'u. Gurbaa kun nama kophulchu dhugaa. Leenca meeqa? Ani intala tiyya leenca ni jijjiiru. Leenca yoo taate Oromoon akka tunaa kenna. Baay'ina leenca horsiisuutiin ana beekamaadha bara akka East Afrikaatti. Ishtii miti kaa, istiidha. Leenca meeqa argatte erga TikTokii karaa dhufte? Ani moo? Ayi, kan koo xinnaadha baay'ee. Meeqa? Jaaluu. Oromoon leenca naan kennu yeroo leencichi iyyuu maybe rifachuu danda'a jedhee sodaateet naaf yaadeetu ishee leenca naan kennu. Guyyaa gisee ani sii kennu maan iyyirreeti? Eegaan ture kaa. Akkamiin beekta akka ani sii kennu? Qurxummii sii kennaa ture yoo. Kanaan dura waadaa galtee ture kaati. Na biraa leenca tokko qabda naan hin jennee naan. Leenca xiqqoo sii kenne ka akka ati dagattu. Dura bar xiqqoo sii kenne. Makii, garuu ati maaliif akkas bareedda? Maal jechuun? Safuun beektu akkamitti abbaa biratti intalaan hin bareedda jetta? Ila reefu safuu safuu jeetuma itti hima kun. Akka namni safuu beenu cucuchisa. Waan hundumaa safuu, safuu, safuu jettanii bakka jiraachuu bakka xinnoo turtanii isin live galuu nu safuu dheettu. Yeroo sana namaaf. Live galanii girrigirrii uumuun safuudha. Mifta jirta? Aanan galu. Guyyuma guyyaan irratti cammaraa jirante. Hello. Eessa jirta abbaa? Maal si gashee lafa hin jiru? Dafii ba'aatti galela. Maal taate mucaa nana, maaltu akka milishaa gaaffii si godhaa siini? Milishaa jette biyyi ilmoo sagaleessaa nima. Maa inni kaleessa? Ati waan goote beektaa? Maaltu milishaa sin jedhe? Ati koo nama mishaadha jechuu koodha. Ati nama gaariidha jechuu barbaade malee ana obboleessi kee kamtan akkas hin jedhaan hin jedhu. Ani iyyuu maal si bitee dhufa beektaa, bareedduu koo? Maastikaa si bitee dhufa, tole? Maalan godhe maastikaa? Hafuura koota jaamoo. Tole, haafuyyuu maastikaan. Maastikaan maal si godha? Koshooroo si bitee dhufa. Maalan godhe koshooroon, poolisiidha moo? Andee. Abbaa! Qoy, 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 maalii, tasgabbaay? Isa moo waan asiin jedhu naa biti. Isa moo waan feete natti madhaan obboleessi kee maastikachuu hin dadhabaa? Shuggutii naa biti. Maal si godha shuggutiin? Dhiira lafee gogaa.